Agabadada shama harkafune kabajamtota dawatota Kenya Oromia Media Network ra odusa tikana kabande dianera an Abdusalam Hassan Walite buinse baratota Oromo University Haromaya fi humnota motuma daran hammatem sababa baratotni Oromo saddet gan dehenya kana hidaman gaddi famuda butin wal kabatem mormin baratota Oromo University Haromaya eto fejram Badr Yusuf baratota dubbisun wankende sekabam Rakun baratota Oromo University Haromaya ammas furmata rabun hammate jira sababa baratoni Oromo dehenya kana hidaman gaddi famuda butin wal kabate Barattoota fi humnoota mootummaa jidduutti walitti bu'iinsi dhalatee barattoota irra miidhaan dhaqqabuu barattoonni achirraa dubbifne Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Barattoonni Oromoo achirraa dubbifne akka jenitti humnoonni kumaandii poostii fi tikarraa ta'an roobii kaleessaa yoo xiqqaate barattoota 400 ol reebuu fi hedduu hidhuu himan. Humnoonni mootummaa fi bulchiinsaa yuunivarsiitichaa barattoota hanga tokkoof kuppoonii nyaata fi bakka kaafetti itti fayyadaman raabsuufiin isaan kuppoonicha hin qabne ammoo kaafetti akkan gargaaramne ogguruun rakkoo dhalateef sababa tahuun daran hammeessee jiru barattoonni. Dargaggeessi wanti jiru sababa kanaan barattoonni filaa kan galmoodhani maal jennaan namni haa ta'ee hidhamuun jiru dhimma nuusaati jechuun namni hidhamuun jiru waan ta'eefi barattoonni kun gaafni isaanii gaafate jennaan. Kami tu orang kita berkena dengan tiga menitian di kelas itu nombor yang di situ. Sementara nama kelas itu ni kupon yang jadi cukup kemudian. Jadi sama le kita ada pelajar ni le kasih untuk sejak itu orang yang nyata berkena kerja ni dan pada kasih ada berapa kasih mula berapa kasih lama berapa tu. Kalau kupon ni cakap kalau kita kari di mana dia tu berjaya tuan cakap. Kalau departemen itu kincir nama, departemen itu departemen kincir nama. Jadi kelas yang seringan departemen kini, aku mungkin kelas yang seringan ini sudah seringan. Namun seringan itu juga boleh, namun rasa kita dengan kita berarti malu dengan apa yang kita cipta jira kini kami. Asal kan kita berkenan dengan orang cara berapa ini orang kami. Kalau kita sudah ada orang yang berapa itu kita korban ni, orang berapa itu kan? Tetapi macam ini dengan cara seperti ini kan? Tapi boleh kami ada ke sembuda berapa ribu kami. Akin berikan kasihan cerminan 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 cenderung berkali berkali ini kejaran keliruan yang baru ini berkit kit di dunia gaya gaya ini itu mat ini yang itu kalau cari kulen kantik cerdikira kolor kulen cerdikira kalau dan kita cendera aman terlalu berkit di dunia mana yang ada kencingan ini kan kita aman dulu waktu kita ini kita ini kita ini. Wajib kalau humnoota mootummaa fi barattoota jidduutti walitti bu'iinsi dhalatetti. Humnoota mootummaatiin barattoonni hedduun miidhamuu fi baay'ina namootarraa hanqee ammoo isaan kun walirra kufuun namoonni hedduunis qaamaa miidhamuu barattoonni achirraa dubbifne nutti himan. Barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Haromaayaa barattoonni Oromoo saddeet gahan kanneen dhiheenya kana hidhaman hanga gad lakkifamanitti barumsa kan ittiin fufne tahuu ejjennoo isaanitti cichanii jiru. Barattoonni hidhaman sunis manneen hidhaa magaalota Harariif Dirree Dhawaatti hidhamuun mana murtiitti osoo hin dhiheeffamin. Barattoota Oromoo Yuunivarsiitii Haromaayaa akka malee dallansiisuun mormitti akka seenan isaan taasise. Barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Haromaayaa irraa dubbifne akka jedhanitti rakkoon kun osoo sadarkaa kan hin gahin qaamota dhimmi ilaallatu maratti iyyinee nama nu dhagahuu dhabnee jechuun komatan. Humnoonni mootummaa kanneen akka tikaa kumaandii poostiif agaazii jedhaman waliin qindaa'uun miidhaa kana geessisaa akka jiran himatan barattoonni. Kan kawan ini makam mereka untuk diri ini, dan kalau ini mereka diri itu mereka tidak akan kalau dia masih ini, kawan kawan ini yang dia macam dia ini, jadi sebab itu dia pun mana yang dia murah itu. Lebih kerja orang yang komandan itu sudah, ada dia tu orang komandan itu sudah yang kan dia itu cuma dia ini kerja tu ke orang itu kunci dia ni orang kan ada kerja apa tu. Orang komandan itu sudah yang kawan kawan itu kerja tu yang mana dia tu agak ini. Orang ni bukti orang ni ada lah macam itu, kerana apa tu? Berasa orang ni jangan jadi berat sekali, jangan berat sekali. Jangan mau orang ni sekali orang ni sekali banyak orang ni berat kan? Kan dia ni berat sekali itu, orang tu orang ni lah lah. Orang ni cakap sendiri orang tu kongsi orang tu orang ni ada kongsi dia cakap siapa orang. Akhirnya ni tu, jangan berasa berasa macam tu dia, akhirnya macam ni macam ni, cara asal ni lah macam ni tu. Ini kerana kita awam dengan kami, ini tu dengan ini, ini tu kerana kami test pun saya orang tu,
wanti sudah muncul anak kecil ini berbes kami tuan kan itu yang kami ini saat yang malang kita lihat lagi itu banyak kebenaran lah firma perempuan ini wanti serpon cerita balas atau kecil sampai ini dan itu yang tadi tak boleh sendiri aku mungkin ada beban dan ini juga ini peraturan ini bisa mencipta kalau mana kita pun mendengar mana ini jadi nangka mana peraturan ini kampanye dan berjasa special England Erga mumichi ministera harani Dr. Abiy Ahmed garatay tatrufani asis rakkon oromia ke sawam bifage daratin fakkatu ajjechan magala kobbo khesati dubarti ulfa adde ayantu Muhammad Shankor ratrawatame hidani fi dararan durture kanettu fetahu mulisa jechun ummane oromo bakko ta garagara rakomi kabu ifsajiram Lamilen Oromo Shradinan Bukafamani Magalota Garagara Kopsifaman Rakko Daf Satalamne Rajaran Gudna Da Oromia Nanno Afinfinne Magala Sabbatate Lamilen Oromo Nanno Somali Ra Bukafamun Magalati Kopsifaman Rakko Bela Fide Bu Daf Satalamu Oromia Media Network Timan Akanam Ninute Dubifne Yada Oromia Media Network Fkenneti Lamilen Oromo Daba Generalota Wayanen Kefi Kabenya Kena Ra Bukafamne Erga Magala Sabbata Kopsifamne Jat Kotaus nyata fi dugati oso hin argatin guya kudashan la kusis ne ram. Terga gotni na no somale ra bukafamun rakobe la fi debusan mudatejuru ibsa chuf bulchin samagala demanes debin arganem. Ummata rakobe la fi debu mida majran kar rako isan mudate isaniti himachuf bulchin samagala sabata deman erga isan komisani ibsa tanim. Manati debianim boda polisota oromia fi federalan hordofamani toatamu kan hime. Namni nuti dubbifne kun lammiileen deemanii komii isaanii himatan 20 ol ta'an mana hidhaatti darbatamaniiru. Godina Harargee lixaa magaalaa Bookee keessatti dararaan humnoota mootummaatiin uummata irratti gaggeeffamu jabaatu jiraattotni himan. Haaluma kanaan roobii kaleessaa magaalattii keessatti namoota wal lolan jidduu seenuuf dargaggoota walitti qabaman irratti raayyaan ittisaa reebichaa raawwateen yeroo ammaa dargaggootni Oromoo 8 miidhamanii hospitaala jirootti wal'aanamaa jiru. Badri Yusuf gabaasaa dabalataa akkataa nutti hima. Godina Harargee lixaa magaalaa Bookee keessatti dargaggoonni Oromoo hedduun reebicha humnoonni raayyaa ittisa wayyaan irraan gahaniin miidhamanii yeroo ammaa hospitaala Cirootti wal'aanamaa akka jiran maddeen gabaasan. Humnoonni raayyaa ittisa wayyaanii sababa namoota wal lolan adda baasuuf dargaggoota walitti qabaman irratti tarkaanfii ulee tumuu fudhataniin magaalaa Bookee keessatti miidhaa geessisuu jiraattonni himan. Haaluma kanaan namoota 8 irraan miidhaa qaamaa kan geessisan yeroo ta'u, wayita ammaa kanas wal'aansa hospitaala Cirootti argamu. Dargaggoo Muhammad Hassanii fi Abdallaa Muhammad kanneen miidhaan irra gahe keessaa isaan muraasa. Magaalaa Bookeetti kan ijaaramaa akkuma dhugootti namatti waa oolchee sababa dhuunfaa namni lama wal loleef sababa kan namni adda baasuudhaaf waan lama walitti dhaqee namoota adda baasuudhaaf waan jirmateef maal hin jirmatan kan jechuudhaan baanee nama tumanii namni lama akka malee jechamee magaalaa Bookee magaalaa Cirootti jira namni saddeet immoo achumatti yaalamaa jira. Bulchiinsa olii waan biraa waa ogeessa asitti immoo ni taa'aa jiru waan biraati uummanni waan biraati jiramaa jira ammaa kana. Humnoonni raayyaa ittisaa fi kumaandi poost aangoo daangaa malee kennameefitti gargaaramuun miidhaalee gaggeessaa jiran erga muummichi ministeera haaraa inni filamee ases jabeessanii itti buufanii jiru oromiyaa keessatti kan aangaa'onni mootummaa olaanoo fi bulchiinsi godinootaa dubbataniif tarkaanfiliin fudhatamaa jiru kan wal falleessee jiru jiraattonni dubbifne. Nuti yeroo kannaafi jaamee aasaa maan tokko ni gammadaa tokko tokko immoo ni aarsaa wanti kun waan angas hin ta'an an akkam tokko taafi na akka hawaasa naannoo waan tokko waan tokko sunuma gammachiisu miti waan jireenya namaa manni Oromoo isaa kana miidhaa hoggaan bira kaasuu komishinii ol irra ture waan ta'eef yoo politikaatti hojii xiqqaatullee jalaa mul'achuu qabdi biyyarraa sa'aatii irraa sagannaa hojii mul'achuu qabaramni yookaan taa'ee tokkoon afaan gaggaarii afaan deema diqatee hawaasaa walamni. Baalii isaan kennu asitti aleessaa asitti dhagee jiraannoo sumaaleetti jiraatee asi aamboon dhagee ni jaare inni dhammo waraabuma isaanii jira isaan hoogaramu magaalaa qobbootti mi ayyaantu maammata jiruun kenni shoo bara qabdu. Tee wanni suuqallee haala karaa kun bakka hunda nu bala ta'u jira guyyoodha. Kanaaf wanni kun miti yeroo muraasa kan kuma kallattiin gubbaraa haamtee dhiqee jira nuti yemmuu barbaadnu wadda kaa'uuti kan ta'e haalitti waan barbaadnu waan to'an waan
kun hin dhaabbatu yoo ta'e hariiroo mootummaa fi ummataa bakka duritti deebisuu akka danda'ullee akeekkachiisan. Dararaan ummata irratti geggeeffamaa jiru akka dhaabbatuuf yoo gaafatame ni sirrataa obsaa jechaa jiru. Hanga yoomitti obsinaa jiru jiraattonni erga Dr. Abiy Ahmed filatamanii rakkooleen duraan turan itti fufuun isaanii ammoo nuyi addessee jiru jiraattonni godina Harargee Lixarraa dubbifne. Oromoon aangoo olaanaa qabatee jiraa jechuun ololli geggeeffamaa jirus kan itti amanamu rakkoon humnoonni mootummaa ummata irratti raawwataa turaniif jiran yoo dhaabbate qofaa jechuun ejjennoo isaanii ibsan jiraattonni godina Harargee Lixaa irraa dubbifne. Sirni wayyaane godina Gujii magaalota sabaa fi sablammootni garaagaraa keessatti argamanitti shiraa uumuun jiraattota walitti buusaa jiru. Bakkoota tokko tokkottis bu'aa shiraa kanaatiin walitti bu'iinsa dhalachuu maddeen addeessaniiru. Osmaan Abdullateef. Imaammata qoqqoodanii bituu kan hordofu sirni wayyaane godina Gujii magaalaa sabaa fi sablammootni garaagaraa keessatti argamanitti shiraa uumuun nagaya booreessee jiraattota walitti buusuuf shaakalaa jiraachuun dhagahame. Yeroo uummanni Oromoo fi saboonni biroo naannichatti tokkummaa uumuun sirna kana barbadeessuuf itti deemaa jiranitti sirni wayyaanee tooftaa dullacha kaleessaa itti hongawaa bahe ammaas irra deebisuuf dhamahuu jiraattonni dubbatan. Bakkoota tokko tokkottis sababa shira diinaa kanaatiin walitti bu'iinsa dhalachuun beekame. Shirri saboota addaan qoqqooduu kun magaalaa guddittii godinaa tan taate nageellee fi gandoota ollaa bulchiinsa naannoo uummattoota kibbaatti kan babal'ataa jiru ta'uu maddeen ifoomsan. Namoota damee isaanii sabasaasa ta'anii isaaniif hojjetan gadhiisee turuu isaa akkasuma hin jeesse. Warra kanatti ammaa fi namanne ammoo diinaadha jedhanii farrajanii gara farrajaatiin isaan itti deemuu jiran. Akkasumas ammallee tokkummaas lafa kennaa fi uummatni akka. Oromoo naannoo kanaatti fakkeenya akka garriifaa gurraafaa isaan kana amma dhaloota isaanii beeksisanii namni tokko tokko namni hubatu gar tokkummaa deebisisaan tallee akka isaan gargari fagaataniif waan kana dalaguu jiranii. Luutii namni hedduulleen akkasumas uummatillee baay'een isaanii akkaataan isaan ittiin hubachuu jiranii namuun keen kan ilaalchisaanii gargari qoodanii booda waliin dhaananii warra kana humni isaanii waliin fixanii akka sirni isaanii teessanii hojjetan hojjechuu jiranii isaan kanatti hubatama akkasumas. Uummatni uummata Oromoo ammaan tan kallattii taanaan uummatni tokkummaa argisiisa jira tokkummaa uummatni kan amma ilaalcha gargaraatiin qoodanii mataa waliin dhaanuuf sirriitti warra turfachuu fi waan kan hojjechuu adii kan jedhu akkanatti hubachuu jira. Akka namni garasii dubbifne addeessutti mootummaan wayyaanee saba garrii fi gurraa waliin dhahuun akkasuma uummata Oromoo irratti duulchisuun umrii sirna isaa dheeressuuf kan itti dhimma bahaa jiru tahuu himan. Walitti bu'iinsi saboota jidduutti gaggeeffamu hegeree biyya teenyaatiif kallattii gaarii waan hin ta'iniif shira diinaan gaggeeffamu kana uummanni itti dammaquun akka irra jiraatus namni dubbifne kun dhaammata. Uummanni biyyattii rakkoon hamilleen yoo dhalates aadaa manguddummaan taa'ee furachuu akka qabuu fi tooftaa qoqqoodanii bituu wayyaanonni adeemsisanitti dammaquun gamtaan akka fashalsaniis sabboontonni Oromoo dhaaman. Godina Baaleetti daandiin konkolaataa magaalaa Roobee irraa gara Gindiir geessu manca'uun jiraattotni tajaajila geejjibaa dhabanii rakkachaa akka jiran dubbatan. Sababa riqichi tokko moofee jigeen rakkoo hamaaf saaxilamne irra jedhu jiraattotni. Osmaan Baayyoo dabalata qaba. Daandiin konkolaataa godina Baalee magaalaa Roobee irraa gara magaalaa Gindiir geessu manca'uun sochii konkolaattota danquun hawaasni rakkoo jabduu saaxilamanii akka jiran dubbatan. Akka jiraatan naannawa sanii tokko Oromiyaa miidiyaa neetworkiif ibsetti daandiin kun erga addaan citee tajaajilli geejjibaa socho'uu dhiiseeti torbaan tokko lakkoofsiisee jiraachuu dubbateera. Sababni rakkoo kanaa jedha jiraatan naannichaa kun aanaas naannatti kan argamu riqichi maqaan isaa Coorinoo jedhamu umrii dheeraa kan lakkoofsiise waan ta'eef tajaajila deebisanii suphuun haaromsi barbaachisu isaaf waan hin godhamneef amma guutumatti jiguun rakkoo kanaaf hawaasa saaxile jechuun dubbata. Qaama dhimmi kun ilaalutti irra deddeebiin iyyannee rakkoon tun akka nuuf furamtuuf gaafannus deebisaa dhabuun sababa kanaan sochiin daldalaa fi hawaasummaa addaan cituun uummanni rakkachaa jira jedha. Akka jecha nama kanatti haalli riqichi amma jige kun ittiin ijaaramee ture dhiphaa ta'uu irraa kan ka'e
Asindura le konkolato na chira kari un lagati gati kufun lubbu na mota iddu gaga katule sipsera. Karane rovera dimeri tiga sarajesu nanyo orino sani tikide jira. Karane jisira ni jira njiru. Umani dhura kata jira ammatila ni kireta jira njiru. Likiche tikide yen. Likiche orino jira ma. Likiche tikide. Lain orino ana sinana jira terga ma. Sababari kutsa zani sochin nganda. Mikuchin kera kukundanda mo. Likiche kature. Likiche kure. Likiche wa ituru jira. Likiche dulum mamara dulum e chikide. Iwale yero udu likiche vini. Ikun chiti konkolatan hidup kesat sekarang konkolatan kesat di Indonesia itu yang macam mana macam serba jadi dia sudah baca jadi lumayan buat orang kulit dan sebab dia dah ada betul ke serban dia jangan uang cara serban ini dia jadi sih kena dan sebab lumayan baik rakyatara darara hidup dia. Iru ama orang yang abah kota hidup di dan di lek konkolatan mencau nusucin hawa sah sekalami umman rakyat jauh dulu ke sumesa akajuru irade debin dubat. Tinjiru. Godin arsiana diksi sitis dandin anale godini chafi akkasumas godina shawabati wolkun namsi sumanchai tajajili gejibad dan chitun hawas nakaccha akajru udu kenya kalesati ngabaf neture. Motuman abbare Ethiopia shiratatu laf sabafi sablamota biyati walitibusu eto fejram. Kudina gujilita ana hambalawa mannate garen ergama wayane fudate sabangedo taan. Kanganda goro badde sake sajirata nefim hawasa oromo guji gedote walite buense chaman umamo madden oromia midane turketiman. Walite buense kuneskan umame erga murne gababan gedeo referendamin geggefamim dangan kenya garamotumana no kebate no hasarara mujachun hawasa oromo guji jala madden jirenya gubanim samichara watane bodatahu odefano narganem nimulisam. Asumarra kaun walite buense kun olgu Budacun sabah fi sablam moni daran asumar rakaun walite buense kun ol budacun sabah sablam motni duran nagan walinjirata turan hangga gaga malubute demanijrum shirafi daba wayanin sabah fi sablam mota naga wagota deraf walinjirata ture walite bufte kanan gama gujete lubun nama toko yobatu gedora mom lubun nama fure dabarte tim walite buense kun kan umame gudina gujilita baka gotete jadam tutitaun ehema mera gabasni kamama fanta letrem budina hararge baha ana jarso aradda annano mit ekesatte lamilen oromo shirana no somaletin buqafmani achike sejratan jota sagali olef gargar sadabun arrakachajrum hala mudete kana qamad imilalatutte iyenulle format argachu hindendenye jadaniro faiza elias tukendese Lamilen Oromo iba motumana no Somalitin kefi kabenya sani rabu kafamani hararge baha ana jarso aradda ana no mit ekhaysa kofsi faman rakko adda tonur raga hajra ajan. Ji asagali olif kama gargarsan uflatu dabu nrankan ke matin muka jalat te rakkacchati jirani. Sharan iddo kofsumatis nujala digame adun wada majirra ya chundubbatu lamilen kunnen. Bultinsi motumana no Oromiatis lamile ke sani rabu kafamani halli jirinya tiammat khanaf. Format wara lachu fi akka kabu fi limma khane rati gadi fagenyan hojjachu qabajachu ndubatan namon natira dubifni akka yadan uf kananitti nuti ana tullu gulat godina jijjiga irrahi polisonni addanan no somali dukhasan rati banani qete nyarra nu baqachi sani ayfe do jirenya tenya gadi difne bane ji asagalni tahaja ko addadun gazajira wallahi amma ardan ti lolen ro dukarone ardadan yasbagane bati sagal gutu ana ja zora dan no mudan sira wani kana u karakna addadun gazajira matin mukhajal rakatsajirti amma isin of najani magalas ganeti bakai de biro shara ti gelo ne shara bukafne magala binne bak biro bufata biro kanati nanne gidar gele jira qabani qorrasa jira wana kana debu guyala no bode bu dajani ti zane khamma kana de magala rani sinama gusani ko addadi wallahi mati gazajira gadi asadad amma ni waran nufi Somali wala kale jirra kamiti Oromo wali buiso mani Oromo te mani Somali dangara wali buoni yetaya umanu kun Oromo rajani ana tulu gulod gudine jitiga jela nuti Somali wala kale jida artiti ukazni muka baname yetu akate bagane ana jaya jaso katrone hala ulfata ghanir anu dafin dandenye iddon kub Somali nuti amma jirrus mijetata u laburankan ke lambilen heddun manana majala timataha kabachudan
حال الفاتا خيسو ميسات جراجة چوندوبت نن كون دبلتان اكيموتي بقطو انو كونن آنا جارسو عرد دا انو ميتي خيسا قبسي ومني تراني حال ليسان اكا غرا مغالتي غلاني فمرتاي واني بيكامي هنگاما تجراج چوباتو اللي باكيا مجرر كون ميجتا وان هنتينيف ابوتي غرا ديدمي توربا التهنتو غرا اداما في بشوفتو تيغل فمي جراجا ايفا حال خنان غرا انا جارسو غلي بودا جرينيا هما تخنا ايرا انو داف هندن دينيا جچون دوبت تمور ايرتي لميلن اورومو بيو تا غرا غرا خيسا جراتن ركونو تا خيسا جروتن اكن دن دمتشي سان غافن ناجو ايغا كبو جمتو تا داوتو تا كينيا اوروميا ميديا نتورك را اودون ساتي كانا كان هاندام ماتوري اودو ولين ان عبد السلام حسن غما اوغما تكنيكا في كاميراتين عبدي جمال ولين توني سغنتالين اوروميا ميديا نتورك فن ايتوفو خرابولا